Isaa miti. Bakki qofaan. Akkatti bar na qabanii fi uummata daangaa hundaa dhalaa'ee kan hunda sheekotii hundaa dhalaa'ee. Sheekotiin kun. Sheekotiin isa si seetee si afeerratte. Maali? Na qaba, nama na qaba. Sheekotii sanii lakkaa'ee ragaa. Aliyyee jedhanii. Kuffisee kaa. Nama ragaan akkana jee masakkaatu itti waan jennu hin qabnu. Uumaan namaa wal fakkaatti. Guyyaa ji'a kana keessa guyyaa 15tu konferansii qaba, konferansii qaba. Aliyyi Abdi. Aliyyi Abdi. Amma moo Yeroon tanaa walgahii qaba bakka wayiitti. Dantaa kaa. Maaltu naan geenye? Anaan bahi wayi naan jaa. Yoo bahi naan jee waan bawan. Yoo dhufee nama na fakkaatu shanyitti biyyee si qabatee hojii. An siimi. Ni loltani. Akkaan sin ni lolaan ka'e maal na godha. Ammallas akkasitti ibiddaan inni itti sassaabsanu dhaqee sin bargaafadhe isa bira dhaqee akka gurbaa kana akka makiinaa keessa. Mallas ijaan agarteeti. Ijaan harku akkana sanaan bira harka wal kun. Mallasii wajji. Ati gaafa san gaheen keessan maal? Ani gaheen kiyya. Gaheen kiyya an qotee bulaa. Dachii narraa saamee narraan fuune. Saamee narraa fuune. Duwwan na hambise. Kanaaf isa dhaqee dubbii mata kaan si gaafadhe jeen. Lama sin gaafadhu dubbuma takkitti. Takkuma. Azaabatti isaa haguugu. Azaabatti isaa haguugamu. Duba maal deebisaa maal si kana? Narko miskiina afaan qabee deeme. Maal si deebise ree gisee gaafate? Deebee abaar biyya fidee bar abaar Oromoo keessan jiru. Isa fidee bar. Abiyyiif isa kamirra deeggarta, kamirra feete? Maal? Muummicha ministeeraa Dooktar Abiyyi Ahmadii fi Mallas kamtu irra qoqa? Namni tokko tokko Mallasuma keenya ka dabre sanii wayyaa jedhan. Maali horii quufe horii quubsan. Akkas jedhu san. Abbaa garaa. Abbaa garaati san. Abbaa gara hojjaan. Dooktar Abiyyi. Anaa yoo ta'e. Atiif Dooktar Abiyyiin akkami? Dooktar Abiyyiidhaa Ana fi faaruu fi arrabni geenne barkam. Kun Takkaa yoom gad taa'e. Takkaa gadi hin teenye. Takkaa gad hin teenye. Dhiira kun. Dhiira namaati. Ibidda keessatti biyya fuudheeti biyya fuula dura xoofu jira akkanumaanuu. Saboo Goota. kanaanuu Goota. Harka qabeeyyii jeena mana itti ijaaruutti hin jiru. Manatti ijaaru jira itti diigee. Mana itti ijaaru jira. Kun ni bu'a ooluma malee. Ooluma inni. Abbu torbatti olii. 70 onuu gahii moo 70? Inni Torbaa. amata meeqa bulchu? Amata Abbasam 77. 77 gahii bakka. 77 barumsa kan jennee isa duubatti harka qabna baramma. Isin amma du'aayii gootanii fi misa? Allah. Dhiira inni. Yoon saniin dubbatin. Galatooma kalaas ati koo isin dhaabne. Galatooma kalaas. Nagaan gala. Nagaan gala. Nuti nama guddaa hojii haasoo feena. Gorsa irraa fudhachuu feena. Akkasii. Saniif si haasofsiisa. Saniin malas gaafadhee na gaafatu. Haaya ta sanii bartanii si gaafachuu jiru namaa si qabe malee. Uummata kaan Haaya. uummata kaan isa Haaya. duuba uummata kaan gaafii si fedhe jee Haa. na gaafadhu jee. Ayyee. Gaafiin si gaafadhu. Duuba waa afur ol qabee hafumaan qabajee lafaa dhaabbata. Haa. Waa afran keessaa haaqa qabu yoo as kennite dhugaa biyya kanaa deebisu ta'uu kan hin bulchitu jeen bira dhaqee kan. Masaalu. Haaya. Afran. Afran ija keerraa kan jiru. Takka. Harka. Lama. Garaa. Sadii. Miila. Afur. Afran kun lammaa ka'ee bar qaama isaa keenya qabee gara biraa keenya barbaada dhaqee. Fakkeenya qaama isaa gooteef. Haaya. Akkasii kaa itti bu'ee wallaalee gooroo gadi dhufee walloo dhufee jimmaa dhufee addaraashan hin naqe addaraasha laa dhaqa keessaa fi duuba kana Haa. bara kan kana ogaa Ararriin kun jaynummaa fi beekumsaa ni qaba. Gaafii na gaafate sabni haa isinii ibsu. Gaafadhaa jedhe. Kanuma mataa ifooqeetiin garaa warra gaayoo saakees taatee ta'uu baattus jahannam bakka feetee dheekka lubbuu tana. Haa. Guutummaadha. Bakka feetee dheekka jenga. Isa ati kalaqe. Haaya. Duba kamee haqa qabaa jedhanii itti bu'anii manni guutuun iji baate. Harkaa ijaa fi miila kan hunda keessa. Iji baate. Ayyee. Dadhaban gaa. Haa. Amma gaa 15 isinii qabu jeen 15tti ni qabee qaaxuruu na biraa qabaa 15tti ni dhufa. Gaafa sana haa ta'u jee haaya haa isinii haa ta'u. Ittiin deebi'ee wallaallee nu himii jedhanii hawaasni bal'aan. Haaya. Hoggaa akkana jechuun gaa Mallasitti haftee Mallas gaafadhaa jee. Haa. Mallasi duuba nu himii jedhanii wallaalle. Asummaan kan nutti as kennite kun. Nu hin mija'ane isaa isinii kenne malee wayi anaa je isaa gaafii inni naa gaafateen Isinii dabarse. Isinii dabarse. Haya. Kanumaafuu gaa hayyee jennaan waan abbaan kaa'e abbummaa fuudhe je waan namichichi bara guddaadha sani. Nama taphaa Nama taphaatii miti. Waan abbaan kaa'e abbummaa fuudhe jedhe. Ee, waan abbaan kaa'e abbummaa fuudhe. Namtichi budaadha jee. Ee, budaa. Duba deebiftee fi afran san. Deebiseef kaa'e. Haya. Eh? Haya, maal fa'aadha itti deebiteef? Waan abbaan kaa'e abbummaa fuudhe kee eega jetteefu Haa. Ana akaakuun kiyya hin beeku. Haa. Akaakuun kiyya hin beeku. Haa. Dhaloota taaliin kun dachii ciroo jan keessa na biyyeetti ciroo san keessatti miidhaa jabduu irra gahee fuula keessan dhufe. Miidhaa sanuu gaa garatti waan hin nyaatu dhabee ilmaan kiyyaa sawwaatee qoree guuruu jiran hagarraan tanaati. Kanaafin karaa kee dhufe jembo. Gara kanatti waan nyaatu dhabe waan jiru yaa godha. Hawaasni bal'aan akka inni if qabatees mala qarshii 40,000. Addaraanyi barkaa kaa caanci girree kanaan biyya kaasii karaa dakaa fudhan ga'u. 40,000 naa kenna. 40,000 naa kennan kana. Afur irraa hambisee kan keessa kaadhee amma kan sassabaa buqqifne. Garaa kanatti waan hin nyaadhu dhabee dhufe. Garaatu haqa qaba malee tokkicha haqa qabu. Garaa kanaatu biyya nana fide hoggaan an jiru yaaboo. Kaani boo. Kaani akkan itti na qabee na dhungatu. Yaaboo fidin barbiitu na godhanii. Ifis qaqqabanii. Ee.